inni kun bishaan qorraadhaan artuuna dhukkuba sin jedhu natti qorritu sin jiru bishaan qorraadhaan dhittaa agartee akkamta arkina kiraa jiru ashama harka fuuni daawwatataa fi hordoftoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii nagaa galata rabbii han nagaa godha arra pranki ajaa'ibaa fi qormaata jechuu dandeessu kun pranki son taane qormaata dhiiraa jechuu dandeessu ani amma na dhukkubee jira natti qoqqorree jira bakka alli qilleessa hin qorra gati ta'eefu kinu bidilibsi akkuma agartan kana keewwadheen jira bakka nama dhugaa fakkaatan jira ala dhuguma dubbachuudhaaf daawwatataa fi hordoftoota keenya baay'ee qorra haalli qilleessa somana kana sirrii miti hin qorra garummaan bakka pranki ajaa'ibaa abdirti dalaguun fedha isas qoruun fedha bakka qormaata dhiiraa isa qoruun fedha kanaafuu natti qorree jira na dhukkubaa jira kanaafuu miilanaa dhiqii jedha ani dhugaa dubbachuuf hin qorra akkuma isinitti hime kana an bakka garjechuu sol jechuu sin dandeenye asis akkanan jedhina waraana akkana sonin jedhina waraana jedheetin soobee bishaan ho'isisaanu qorraanii miti qorraadhaan natti qorraa kanaafuu miilana dhiqii jedhaan mana yaalaa sigeechaa kootu naan jechuudha mala akka yaala kiyyatti jechuudha hin jedheen abdii qaba kanaafuu ani immoo soobeetan lakki borutti naa dabarsi borulee naa hoyya malee har'a akka malee dadhabeetan jira kanarraan immoo natti qorraasii xiqqoo natti ho'aa waan jiruufu ona garibee immoo qilleessa akka malee na tuqaa naam jedheetan bakka jiramti daawwattoota keenya isa qoruuf fedhan sinin jedha wanuma hundaafu egaa daawwattoota keenya hanga dhuma sagantaa keenya nu hordofaadha sinin jedha xiqqoona dhukkubaarra ara xiqqoona dhukkubaa qorratee hin beeku nama hoobaa qabee jechuu dandeessa nama hoobaa nama qabeena jechuu dandeessa akka malee natti qorraa jira beeku haala qilleensaa kana nama hoobaallee takka akkasuma dhukkuban beeku haala akkasitti akka akkasitti na dhukkubaa jira hoobaa hin qabu dhugaa dubbachuuf garuu maal akka ta'e hin beeku bakka na kirkirsaa bakka akka malee na kirkirsaa jira mana yaalaa takka na dhukkubee mana yaalaa dhaqee hin beeku lakki natti hafuun takka dhaqee hin beeku hin jaaladhu mana yaalaa deemuun sirriidha garuu jechuun bakka an fedhu ka mana yaalaa deemuun dhukkubee takka deemee hin beeku akka nama taffa'i maal nan jinkiin ka keef nan jinkiin akkanatti waan taatee itti booda waan biraa ta'uu kana kana daffatu sirraa rubuun uffata qay deemu har'a fedhin qabu otoo illee kan jabaatu taanaan borullee deemuu na wayya kee borullee deemuu na malee har'a deemuu feene har'a mana yaala deemuu hin barbaadu waan taatee gaadisi qorra naan jedhaa akka malee natti qorraa jira sitti qorraan jiru lakkaan qorraan jiran hayyaa baddeena borbe lakkin deemu ani maaloo deemuu fedhu an cufaa oonaanaate yoo naanaate bishaan fiddeetu miila naa dhiqxee naa hoyya malee deemu miila erga somunaati beektaa dhiqanneen miila koo kanaafuu dhifama wajjin garuu naa dhiqxaa la kamila rakkoon qabuuti kasira qomsiisaa romaal meelli maastaa qorra natti fakkaate qorra natti haala qilleensaa natti hin tolle hin beeku akka malee na kirkirsaa natti qorraa jira mana yaalaa tariitii boruu deeme malee har'a naqu boruun deema akkama kiniin ho'isii fitoo ta'e kiniin qorraa ta'uu jira moo bakka boru manaa bitta dhiifa manaa godhitoo yaabdi an kana dhukkubuu jammari xiqqoo guyyaan bubbulee jira bitta ana garuu akkana jedhee sitti hin dhimne bakka dhibee farsee akkana dhukkuba bakka na dhukkuba jedhee himachuu hin jaalladhu dursum kiyya garummaa akka malee natti jabaannaan malee kanaafuu ifama wajjin to bishaan fiddee miila kiyyaa naa dhiqxee malee natti ulfaatee jira miila koo gara miila kiyyaa kan
Tole. Mana yaalaa leenjii. Beekama maamilti akkana sirkubaa taa'u. Tole. Nanti korra ejjetaan gadi fadha. Akka mana sila siin gaadha. Tala takkatti. Ifa mashi. Maayini kun bishaan qorraadhaan artuuna dhukkuba sin jedhu natti qorritu sin jedhu bishaan qorraadhaan na dhittaa. Bishaan naa ho'isi. Egaa daawwattoota keenya bishaan natti qorree jira bishaan naa ho'isiin jedheeni egaa baqqaatti kutateetuma kun ho'isee fideenaa dhiquudhaafi egaa daawwattoota keenya natti hin naariinaadha nan komatinaanis ani hariin isaarraa qaba beektu daawwattoota kiyyaa fi hordoftoota kiyyaa harii hamaan irraa qaba egaa waan hundaafuu nan dhiquu fi amma hin dhufa walumaan daawwannaan sagantaa kiyya dhumaa na hordofa. Turteet kok mati garu. Mana segi setama. Kana kau kanat. Mana segi saya. Mana yala kontran. Bodoh fayu bade. Samunan jurumu mana kan? Samunan afidi. Qorrina ajjeese malo. Oh, ishee akkam kos qorre. Natti qilleessaa kunu barri banti. Faallaa bijaar. Sutuma siija. Agartee akkamta arkina kiraa jiru. Qorra guddaan akkamta arkina kiraa jiru agartee. Sati ini kan nanya tuh kono kulkulum isi. Gue sih dindikan nih, ya dulu kuliah ada kuliah nanti sate. Aman tuh kagak ya dulu nanti. Mal bisa nih nanti. Garu baay'illee inni garuu haa ta'u kamalan godha sila amma kiyyallee waan dhiqteef hin qabdu maal akkanatti namaa dhiqu dhabu gadi qabdee shaggaatti naan dhiqne akka haa ta'u garuu maamti har'an naqu har'an deema bakka waan gadi ba'ee qilleessi na xiqqoo waan ta'eef boruu akka malee waan natti cime deema. Bakka bishaan kana kushinaa itu galatami bakka deemshi. Bakka galatami waan na qarqarteef. Tole. Egaa
kabajamtootaa fi hordoftoota keenya amma bakka na dhiqee deemee jira. Ammaan dafeetan kana rottobee bootaa isa qabsiiseetan egaa ergaati miila kiyyaa dhiqxee fayyateen jira. Qulqullaa'een jira. Huntuunan dhukkubne amma irraa deemee ergaati luka kiyyaa dhiqxee jedhani egaa daawwattoota fi hordoftoota keenya waan jedhu walumaan daawwanna. Ani taanaan akka fayyaa qabu hin beektu kanaan dura durseeta sinitti hime egaa waan jedhu walumaan daawwanna daawwattoota kiyya anka sagantaa dhuma kiyyaa na hordofa. Abdi, come? Maga, hai. Ma. Mana kuara lagi tu? Faya kam? Hah? Faya ka? Nama mau kusita mau faya? Ani ka faya ka, kana fakata. Hah? Ani faya. Jual nak kuwe tu re? Ani amma mo faya bakka galata rabbi. Maal jecha? Gammachuu qaba ati gammadin doomaan fayyuu kiyya. La akkamitti fayyitee ammoo gabu. Yaa bakka fayye kaani garuu ati nama gaariidha dhugaa rabbi baay'ee galatoomshi. La galanda kiyyaa dhiisitee amma akkam fayyitee. Waan moo hundaafuu garuu ati baay'ee na galatoomshi. Rabbi ati nama gaariidha baay'ee galatoomi garuu amma ani qofaa ta'uuf fedha waan ta'eef hundee. Maana waan ta'uuf? Ani si galateeffachuuf an so'an. Egaa daawwattoota fi hordoftoota keenya sirriitti mul'ata dheetan abdii qaba. Yeroo waa mul'ee naani sila piraankiin si godhee malee na dhukkubee miti maal jedhee bakka waanuma hundatti mufan tureyyuu oonan itti yaadu na soraadheen. Innaara waaree maal godha laata dheetan kan isa yaadetan an soraadhee dhiisee osuma jedhetan bakka galatoomee dheetuman akkuma agartan kanaan deemee bakkaan jedhanii egaa daawwattoota keenya piraankiinarraa akkana fakkaata. Waanuma hundaafuu ittiin Muhammaan osuma jedhetan viidiyoo isaa irratti gadhiisaaf nan kennaa fi piraankii kana viidiyoo kana inna qaanii ittiin muusatti waanuma hundaafuu tureetuma ergan tureen boodan tima isaatti jechuudha boodarra. Egaa daawwattoota keenya piraankiin keenya har'a akkana fakkaata. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akka agartan baay'ee nama gaariidha. Abdiin mee hin dhiqoonaan jedhame maftiisaa tureeyyuu garuu tolee jedheetuma haa ta'u jedheetuma deemee amma garuu osuma jedheet bahe. Kanaafuu akkana fakkaatas hin jedha daawwattoota kiyya. Viidiyoo haaraatiin hanga walaa garru nagaa naaf turaadha. Like, share, subscribe, commentii barreessuu hin dagatinaadha. Ciao.